Riformii siyaasaa keessaa baafamuun uummata Oromoo gaafiin eenyummaa, gaafiin abbaabiyyummaa fi gaafiin dimokiraasii saboota adda galitti dhiifamuun hooggantoota qabsoo karaa nagayaa hidhuun adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa diiganii bilisiginnaa ijaaruun sochiin sabummaa balleessanii tokkummaa Itoophiyaa ijaaruun raafama siyaasaa Itoophiyaa. OMN. Ajjeefamuun Haacaaluu Hundeessaa, hidhamuun Jawaar Mohaammedii fi hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi Koongirasii Federaalistii Oromoo maqaa waraana bilisummaa Oromootiin dargaggoota ajjeesuu fi hidhuun filannoo bara 2020 dabarsuun akkasumas lolli ijibbaachisaan Tigraay Itoophiyaa harkiseem qarree du'aa irraan gaheem. Waamicha Abaa'oom Kaafaa'oo waraana bilisummaa Oromoo hayyoota siyaasaa uummata Oromoo biyyoota ollaa fi dhaabbilee idil addunyaa diduun filannoo geggeessuuf qophii taasisaa jiraachuu bulchiinsa Abiy Ahmed Itoophiyaa qarree du'aa irra jirtuun boolla ibiddaa keessatti kuffisuuf deema. Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii kan bakka garaagaraatettanii OMN daawwataa jirtan kun qophii mil'oo Tibbanaati. Qophii mil'oo Tibbanaa keenyarraatiin filannoo Itoophiyaa fi Sanada sodaa mootummaa Itoophiyaa ibsuu akkasumas xiinxalla Alex Diwaal dhimma siyaasaa Itoophiyaa irratti taasise ilaalla. Addi bilisummaa Oromoo Koongirasii Federaalistii Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo Jeefri Feeltimaan seneetaroonni USA dhaabbileen addunyaa biroo waa'ee filannoo Itoophiyaa maal jedhaa jiru? Filannoon kun Oromiyaa maal gochuuf deemaa? Filannoo kanaan Itoophiyaan nagaa argattiin biyyi boolla kufaatii afaan teettee arraafamtu filannoo geggeessitee milkooyitiin sodaan seneetaroota Ameerikaa fi ergamaa addaa Ameerikaa Jeefri Feeltimaan maalii sanadni yaaddoo mootummaa ibsuun mal qabatee bahee yaaddoon filannoo kana boodam uummata qofamoo mootummaanis sodaa qaba. Dookumentiin karoora filannoo koree siyaasaa jedhu kun waa'ee waraana bilisummaa Oromoo maal jedhee filannoo booda muddama uumamuuf mootummaan eenyutti quba qabaa jira? Waraanni bilisummaa Oromoo, adda bilisummaa Oromoo, Koongirasii Federaalistii Oromoo Itoophiyaa kufaatii irraa baraaruuf yaamicha akkamii taasisan kan jedhu mil'uu Tibbanaa keenyarraa keessatti qiqindeeffannee jira. Ani siraayisa baaf gama ogummaa kaameraatiin abdii jamal nafaana jira. Mil'uu wajjin turtii gaarii. Riformii siyaasaa keessaa baafamuun uummata Oromoo gaafiin eenyummaa, gaafiin abbaabiyyummaa fi gaafiin dimokiraasii saboota adda galitti dhiifamuun hooggantoota qabsoo karaa nagayaa hidhuun adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa diiganii bilisiginnaa ijaaruun sochiin sabummaa balleessanii tokkummaa Itoophiyaa ijaaruun raafama siyaasaa Itoophiyaa. OMN. Ajjeefamuun Haacaaluu Hundeessaa, hidhamuun Jawaar Mohaammedii fi hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi Koongirasii Federaalistii Oromoo maqaa waraana bilisummaa Oromootiin dargaggoota ajjeesuu fi hidhuun filannoo bara 2020 dabarsuun akkasumas lolli ijibbaachisaan Tigraay Itoophiyaa harkiseem qarree du'aa irraan gaheem.
Wamicha Abaom, Kafao, Warana Blisuma Ormo, Hayota Siyasa, Ummata Ormom, Biyota Olafi Abblade and Adunya Adun, Frenoge Gesuf Kopitaisa Jracho Bulchins Abiy Ahmed, Etiopiak Aredwa Irrejotom, Bola Ibida Kesati Kofes of Kemam. Warana Blisuma Ormo, Yamichanagenyam, Motuma Etiopia Tifiro Taisom, Bulchan Etiopia Debis and if Ministero Tawalitikabem, Lepsishor Kesuma Aka Irratilab Sajrotom, Tupatamati Dram. Maka warana bilisumma oromo jere kasu batos Abao shane jere maka itti mokgazen Shorke summa itti labsof sochi taisa ati jram Warani bilisumma oromo Lukasin abbate marim biyale sahun dehir machisem Hako pao jere turem Garu motuman afan shorke sannuhi jereen Lepsi farra shorke summa labsof demam Flannon kun wali galte biyale samalem hirmanna ummata oromo malem labule siyasa oromo male tasgabbi fi nagenya amansi samalem ijagurra qabate adem sifamof demam kun ammom hada ak etiopian hinkufne qabe kanam kutudaf demam ebedikun bala flanno boda etiopia ke satti umamu de jedame soda tamati jram walittibu insi sabamma lola amanti fi gosam samikim Achabin Sibiyam Felan no kanan Ethiopia Unamudan Dam Kanjeru Yaddo Adunyan Ethiopia Rati Abdudam Felan no kanan Ethiopian Tarre Siriam Somaliam Libya fi Yaman Taudan Desim Ergaman Adda America Gamfa Africam Jeffrey Feltman Ethiopian Hala Amade Major Tukanan Yo Itifoftem Luligudan Lula Siriach Alu Umamu Akadando Himeti Dram Sodan kun soda senatorota USM ergama adda America gamfa Africa ti Jeffrey Feltman soda adda bilisumma oromo Congress federalis ti oromo fi warana bilisumma oromo akkasums ummata oromo fi gamta Europa dable edil adunya fi kannen brotim flannon barakanam kan gavi ummata kara irra parlama kesa ittin galchinodam qarran kun qarra warqedam jalqabbe shakala demokrasi tim flanno haka qabeza fi demokratawa taem isa jalqaba etiopia kesa ittin adem sifamnodam jechonne jedan afan mumicha ministera etiopia abiy ahmed ra bahum garu parlaman bakabu an ummata kesa hinjire kesa tim gafi ummata akamitte debi argatam Gafin ummata malim, gafin ummani oromoste, saboni Ethiopia gafatan, gafi enyuma, gafi walkituma, ababi yumafi, democracy tim. Mumen ministera, gafi kana, debisodisem, siyasa mant amatar kamfachisu isatum, ummata flanno irra, abde kutachisem, hitamu murmitotatum, democracy Ethiopia, kancharsem, kanaf gafin ummatam, flanno kanan, kara irra, palama, senan, dubi afani mumia ministera, Ethiopia of Ajadum Tintal Tonim Aka Tintal Tonisia Sajad and Tim Filanon Barakanakan Olantuma Ethiopiam Sabota Retifi Ufi Oromia Bittene Sodam Jirachun Oromiam Filanokanan Gafi Kis Galajerum Sabamni Isan Yadakanaf Esen Umani Oromo Filanokana Kisatik Am Isabakabum Feli Isa Kabachisu Henkabum Kanen Filanokana Kisajran Dinota Oromofi Oromiatim, Kamuto Oromia digun bitteneso, barbadanim, Fakenyaf, Izema, Abinifi, Pipin, Oromian digamok abdejadom, Oromian digam tumalem, Ethiopian negenya hin argatun, ladano, esanitim, Kanaf baka murkatoni oromo hinjiretim, Felano kanan Oromia heratun, digu dente ujachun, sababa yesum, intaltoni, jechuram. Rabuta siyasa oromotif oromia irratti hulan flanno hundi cofadam furtu oromia irratti ittin dorguman kan qabum mora etiopianis totatim moran etiopianis totam flannon kun haqa qabeza eftomina amanama demokratawafim kan hunde hirmaachise jedum oromon ammo falla kanatin ebsam ugan akkas jirus yokan ugan lafa jirus kan oromon etten ebsoram Flanno kun flanno Ethiopia afan bolla kufati te tera fama jirtum kufati isi safisi sodam biyi negenye keso hin qabnem biyi walittibu insi guya guyan kesa trawotama olofim biyi halella sabumma fi jibinsa siyasatin rafama oltu kesatim flanno fitte to ko qofa qabatem gafa adem sifamu bitinnao Ethiopia yokan bitinnao biyi takka safisi sam bitinnao Ethiopia motuma Biltsiginnaa kan ijagurra qabate sochi flanno taisa Jerum, Bratu Bekame Jram, Sababa Bekef Kofam, Kama Iti Sababatu, Amuma Irak
ophe fataati jiram kunis nageenya Itoophiyaa kan dhowwaa jiruufim filmaanni kun kan nagayaa fi demokiraasii akka hin taane kan taayisaa jiran qaamota hidhaabbayaa irraa dantaa addaa qaban abaa'o shanee fi juntaa yookaan TPLF hidhachiisuun hojjataa jiru jechuun sanada karoora filannoo koree siyaasaa jedhu irratti barreessanii ittiin leenjisaati jiru kanaaf yoo biyya diigamte kan biyya diige qaama alaati jedhanii sababuuf qophii irra jiru kun ammoo sanada waajjira isaanii keessaa OMN if ergameen ragaa guddaadha filannoo kanaan kufaatiin Itoophiyaa saffisuun waan hin oolledha gareen yaamicha marii biyyaalessaa waraana bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoo koongireesii federaalistii oromoo fi mootummaa addunyaa didee filannoof maraatu maraatuma isaatiin Itoophiyaa filannoon oromoo keessa hin jirreen qilee ibiddaatti galchuuf deema sanaddi muddamaa fi yaaddoo paartii bilisiginnaa saaxilee kan OMN if ergame kan duraa karoora siyaasaa kan jedhuu fi fuula 44 kan qabudha kan lammaffaa ammoo karoora filannoo koree ol aanaa jedha fuula 55 qaba dookumantiin duraa kufaatii keessoo fi karaa alaatiin paarticha muudate kan ibsu yoo ta'u kallattii siyaasaa fi tarkaanfiiwwan kufaatii kanarraa isa bayyanachiisuu danda'an kan ittiin tarreessudha akka sanadiin kun ibsutti paartiin bilisiginnaa yakkootam waraanaa fi cabiinsa mirga namoomaa raawwataa ture irraa bilisa ofbaasee jaarmiyoota oromoo fi qabsaa'ota oromoo qeeqa dookumantiin dhoksaa karoora siyaasaa koree olaanaatiin qophaa'e kun fuula 9 irratti akkas jedha abaa'o shaneen gaafa oromoon wayyaanee waliin qabsoo hadhaawaa aarsaa lubbuu kumaatamaan itti kafalaa ture rasaasa tokko hin dhukaasne barii injifannoo booda TPLF shira siyaasaa beekuun dhoksaan ofis cimse abaa'o shanee fi kanneen biroos biyya deebuuf hidhachiise jedhe lallabaam waraanni bilisummaa oromoo bosona oromiyaa mandheeffatee wal'aansoo hidhannoo mootummaa Itoophiyaa wajjin taasisaa jiru garuu yeroo garaagaraatti himata mootummaa Itoophiyaa kanaaf deebii yoo kennu TPLF wajjin warra gumaati haloo wal irraa kafalannu qabna jedhaatii ture nagaa dhabuu Itoophiyaatiif maddi biyyoota fedhii hidha guddicha laga abbayaa irraa qabaniidha kan jedhu sanadni bilisiginnaa biyyoonni fedhii addaa qaban akka Itoophiyaan hidha kana ijaartee hin xumurreef biyya keessatti walitti bu'iinsa uumuun Itoophiyaa nagaa dhoowwaa jiran jechuun madda rakkoo Itoophiyaa 4 kiiloo dhiisanii kiiloomeetira 10,000 hedduu imaluun biyya biraa komatu filannoo booda biyyi balaa keessa bu'uu dandeessi sodaan jedhu mootummaa dhiphiseeti jira kanaaf ummanni mootummaa fi boordii filannoo qofa hordofuu qaba jechuun ibsaam mootummaan ofumaa biyya gara jeequmsaa qajeelchee diinonni keenya biyya diiguu danda'u of eegaa jedhee miidiyaa isaatiin lallabaa oola sanadni haqa awwaalee soba akka tulluu ulfeessu kun oromoon bilisoomee jira wayyaanee irratti qabsaa'u dhabuun farra misoomaa fi dimokiraasii ta'uudha jechuun dubbata garuu oromoon kami kan bilisoome oromoon bilisoomuun hidhamuudha ajjeefamuudha saamamuudha mana hidhaatii baasanii soorata bineensaa godhuudha moo warra garaaf qabsaa'etu bilisummaa oromoo bakka bu'a gaafii jedhu hawaasa oromoo irraa caqasama bilisummaan abiyyi ahmed fiqaaduu tasammaa adaanechi abeebee kaadiree bilisiginnaa dhaabbilee siyaasaa amaaraa fi warra fiixee bilisummaa oromoo bakka bu'uu hin danda'u kun ammoo dhaadannoo dargaggoota oromooti akka karoorri iccitii paartii bilisiginnaa kun jedhutti hojjetaa mootummaa dabalatee uummata guutuu biratti fudhatamni mootummaa fi paartichaa baay'ee hir'atee waan jiruuf egereen paartichaa baay'ee dukkanaa'aa ta'uu dubbata barruun kun fuula 38 irratti akkas jedha koreewwan siyaasaa biiroolee hundaa hoggansa qajeelcha miseensa biirooleetiin kan hogganamu ta'ee hojjettoota hundaa filannoof kan qopheessu ta'a hojjetaan hundi filannoof galmaa'uu fi maatii isaa galmeessisiisuu adda baasaa gara koree siyaasaa olaanaatti ergee tarkaanfii barbaachisu fudhachiisa jedha kun dirqamaan akka filannoof qophaa'an ajaja dabarsoo isaatiin asirraa wanti guddaan hubatamu sirnichi hojjetaa mootummaa fi miseensota isaa gara gadii irraa abdii kutannaa yookaan abdii kutataa dhufuu isaatiin kan biraan uummanni filannoof galmaa'uu diduudha kunis muddamaa fi sodaa keessoo mootummaa fi paartii bilisiginnaa saaxileeti jira
Sanadichim, Chetibra in Ibsum, Yalin Jarsafich Asabasasa Hojetafim, Umata Gutu, Bieti Kesat Deresov, Tasifamatre, Buabur Badamu Argamsisu, Dabu, Isa, Ibsam, Kambram, Karori Hoji Particham, Karak Anisatahen, Dudafi Safu Umatach Absun, Chazawajram, Adafi Turizimi Oromia, Nano Hanga Gandajrum, Bajatafim, Umatan Artistota Bitudan, Ejarsa Seni Party Biltsiginnaaf Olcho, Isatim, Kan Bitamudide, Hitan Adabati Jram, Artistota Orobo, Mek Atubuyakale Engadam, Manahidati, Guramem. Fula afurtami afur barru kana irratim makakure siyaasaa jedhuun miseensu taafim gahee hojii isaanii akka armaan gadii kanatti tarreessam itti gaafatamaa siyaasaa waajjira paartiim walitti qaba qajeelcha siyaasaa magaalaam miseensa jedhee kaa'am qajeelcha siyaasaa baadiyaam akkasumas miseensaam qajeelcha siyaasaa biiroolee adda addaam miseensota ta'anii itti fufuum waajjirri aadaa fi turizimiim ammoo karaa tarsiimoo isaanii ittiin dirir fataniidam waajirri aadaa fi turizimii garuum aadaa fi seenaa ummataa guddisa malee siyaasa paartii yookaan garee tokko hin tarkaanfachiisu turem kan oromiyaa kun garuum addumam dokumentiin dhoksaa kun haala dhibdee fi qoqqooddaa hoggansaam siyaasaa biltsiginnaa ilaalchiseem yaaddoo fi dheekkamsa adda addaa kaa'eetiin jiram jijjiiramni argamee turem walitti gaarreffannaa fi bututuu caasaa keessoo mootummaa fi paartiitiin rakkoo wal waxalaa keessam seenus tarreessam ta'us garuu rakkoon hammaataa keessoo mootummaa jiruun gurra ummata bal'aa yoo qaqqabeem ummanni mootummaan diigamee jira jedhee nurratti ka'uu danda'a jedhaam kunis ummannii fi qaamni nageenyaa akka nuuf ajajamne godhuu malaam waan ta'eef balaa hammaataa ta'eef nu saaxiluu danda'a jedheem sodaa fi yaaddoo qabu ibsam iccitii guddaan qabneem rakkoo keessoo keenyaa dhoksuudhaan mootummaa jabaa ta'uu kennam mul'isna jedhaam garuu oromiyaa miidiyaa neetworkiin waajjira isaanii ilabe sanada isaan dhoksaan waliin mari'atan baasee gurra ummata isaatiin gahaatii jiram garaagarummaan ilaalchaam hoggantoota paartichaa gidduutti dhalate ammas qormaata guddaadha jechuun yaaddoo hamaa paartichi keessa seenee ifatti kaa'eetii jiram itti fufuudhaanis ummanni bal'aa fi hoggansi gandaam humnoota mootummaa biltsiginnaa lolaa jiran kanneen akka ABO shanee jedheem waraana bilisummaa oromoo kan maqaa itti moggaafateem ofitti qabee jiraachisaam nyaachisaam daandii agarsiisaa fi odeeffannoo sochii mootummaa kennaa fi jira jechuun komataam kunis paartii fi mootummaa keenyaaf balaa guddaadha jedheem erga ibsee booda tooftaalee akka ijaarsa ollaa gooxii fi garee misoomaa cimsoodhaan caasaam basaasaa ummata keessatti diriirsuu qabna jedheem kallattii kaa'am keessattum sababa laafachuu caasaa mootummaa fi gurmaa'ina paartichaatiin ummanni kaardii filannoo fudhachaa waan hin jirreef kakaasii manaa manatti taasisuun kaardii filannoo hiruum hojjetaa mootummaa fi maatii hojjettootaa hundiin dirqamaan kaardii filannoo fudhachuu qabu hojjetaan kaardii filannoo hin fudhanne hojjetaa miti jedheem muddama guddaa paartichi keessa jiru tarreessaam sanadni OMN bira ga'e kun jechuudha. Kun ammoo oromiyaa keessatti hojiitti hiikamuu isaa kan mul'isuun abbaan maatii kaardii maqaa ijoollee biyya keessa jirtu qofaan osoo hin taane kan biyya alaa jiruunillee fudhataa jiraachuu isaati. Qabxiin biraa barreeffama icciitii kana keessatti tuqame rakkoo hoggansa siyaasaa fi qoqqooddaa biltsiginnaa muudate ibsuu caaseffama baramaan rarraasuudhaan aangoo murteessuu hundam namoota xiqqoo paartichi bobbaasuun ramadamuu isaaniiti. Akkam fakkeenyaatti koreen nageenyaa kan hoogganu gaafatamaa biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa osoo hin ta'in nama biraa paartiin dhoksaan ramadee tahuu agarraam fuula 46 barreeffama koree siyaasaa olaanaa jedhu kana irratti caasaan mootummaa fi paartiin keenyaam humnoota keessoo fi alaatiin dadhabaa waan jiruuf jedhaam ijaarsa al-idilee fayyadamne ummatatti dhiyaachuu kan jedhu sanadoonni sodaa piippii saaxilee kun kana milkeessuufis dhaabbilee amantii waldaalee misoomaa afooshaalee fi dhaabbilee namoota dhuunfaa keessatti kanneen nu deeggaran amansiisuu fi kanneen nu morman dhiibbaa irratti taasisuun kufaatii paartii kanaa baraaruu qabna jedhee dhaadata. Dhiheenyatti ammoo gamaagamni sadarkaa naannoo godinaa aanaa fi gandaatti ni adeemsifama jedha. Kunis ebla 21 hamma 30 bara 2013 akka lakkoofsa habashaatti adeemsifama jechuun. Eram
walumaa galatti sanadni sodaa fi muddama paartii bilisqinnaa ibsuu kun rakkoolee Itoophiyaa muudatuu malanii fi muudataa jiraniif sodaa guddaa keessa akka seenee jiru kan ibsuudha. Qabaan Ameerikaa fi biyyoonni idil addunyaa mootummaa Itoophiyaa qabanis sodaa guddaa paartii kanaatiin hidhattoonni dhukaasa qawweetiin bosona keessaa mootummaa kana dhiphisaa jiranis sodaa isaa kan biraatiin uummanni kaardii filannoo fudhachuu diduun ammoo qormaata biraa paartii bilisqinnaa muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed dursaa jirootiin kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo Tibbanaatiin. Qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Ammas nu faana bu'a. Xiinxalaa Alex Diwaal mata duree duula Abiy Ahmed warraaqsa uummataa danquuf bane yookaan Abiy Ahmed Counter Revolution jedhuun waa'ee siyaasaa Itoophiyaa xiinxalaa bal'aa barreesse ilaalla. Qorataan lammii biyya Ingiliz Profeesar Alex Diwaal Daayireektara Olaanaa dhaabbatam nageenya addunyaa yookaan World Peace Foundation jedhamuu fi siyaasaa Itoophiyaa dabalatee qorannoo bal'aa biyyoota akka Somaaliyaa, Eertiraa fi Suudaan fa'a irratti taasisuun beekama. Haala siyaasaa Itoophiyaa irrattis barruu bal'aa barreessuun dubbistoota dubbisiisaatii ture. Profeesar Alex Diwaal mata duree armaan olitti jenne kanaan barruu barreessan jalqaba irratti rakkoon siyaasaa Itoophiyaa hoggansa Abiy Ahmed jalatti bukookee qarqara gahee waraana Tigraay baatii sadaasa darbee eegaleen dhoowee biyyatti lola waliinii hammaataa tahee keessatti kuffisee jira jechuudhaan eegala. Injifannoon muummee ministeeraa Abiy Ahmed waraana Tigraay irratti labsate osoo oolee hin buleen rakkoo namoomaa fi siyaasaa dhalchee addunyaanis fuula itti garagalchite jechuun lallabni injifannoo sobaa mootummaa Itoophiyaa karaa fagoo deemuu akka hin dandeenyee fi jalqabuma irraa kufaa tahuu isaa lafa kaa'ee Aleksi Diwaal jechuudha. Gaafa Abiy Ahmed Isaayyaas Afawarqee wajjin tahe yakka dugugaa sanyii dhala namaa irratti raawwatu dhaabbileen mirga namoomaa addunyaa Human Rights Watch hamma Amnesty International fa'aatti dhugaa Tigraay keessatti raawwatamaa turee fi jiru dhiibbaa akkaan hammaataa tahe keessatti saaxiluu eegala jedha. Jalqabbii waraana kanaa booda addunyaan Itoophiyaa Abiy Ahmediin bultum sirritti ilaaluu eegalte kan jedhu barroon Profeesar Alex Diwaal addunyaan sobaa fi fakkeessaa Abiy Ahmeditti saalfattee afaan qabatte jechuun hawaasni idil addunyaa hangam akka dogongore ibsuuf xiinxalaa isaa bal'aa kana keessatti barreessee jira. Keessattuu jedha abbaa irree beekamaa baha Afrikaa kan ta'e pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afawarqee waraana isaa kumaataman gara Tigraay bobbaasee yakka biyya lafaarra jiru hundaa Tigraay keessatti raawwachuu isaa amala namichaa waliin yoo ilaallamu kan nama ajaa'ibu hin turre yoo jedhu sababbaan ammoo Isaayyaas Afawarqee lammiilee biyyattii heeraa fi seera malee mana murtii fi pireesii walabaa akkasumas paarlaamaa tokko malee waggaa 30 dararee uummata Tigraayiif garaa laafu akka hin dandeenye kan argisiisu jechuun barreesse. Isaayyaas Afawarqee nama uumama isaatiin biyyattii caalaa guddisee of ilaaluu fi dhiibuu ol aantummaa qabuudha kan jedhu Profeesar Alex Diwaal kunis abduu dhoksaa fi araada aangoo Abiy Ahmed qabu wajjin walitti hidhamee Tigraayin dirree gadoo gadadoo fi dhumaatii Itoophiyaa guutuu ammoo mooraa hidhaa fi jeequmsaa taasisaa jira jedhee madda rakkoo siyaasaa Itoophiyaa raasaa jiru raage. Namoonni baay'een Abiy Ahmed waliin haasa'an Abiy akka ergamaa addaa rabbirraa dhufeetti of ilaala jechuun isaaniin kan taajjabe hayyoon kun Isaayyaas Afawarqee fi Abiy Ahmed faayidaa dhuunfaa fi aangoo isaaniif jecha walitti hidhamuun daraa uummata biyyattii hammeessaa jiru jechuun hariiroo jala namaanii humna qaban hundatti walitti qindeessuun aangoo waliif teeksuu akka tahe ifatti xiinxalaa isaa kanaan dubbisiiseeti jira. Akka barreeffama hayyuu kanaatti Abiy Ahmed aangoorra turuuf loltootaa fi humna tikaa Isaayyaas Afawarqee abdata. Isaayyaas Afawarqee ammoo
fudatama Abiy Ahmed sadarkaa idil addunyaatti qabaataa ture fayyadamuun mallaqa gargaarsaa fi liqii gurrachuuf dhiibbaa diplomaasii dandamachuu barbaada ture. Garuu yeroo ammaattiin waraanni Eertiraa saaxilameen ibiddaan waxalamaati jira. Diraamaa Abiy Ahmedis addunyaan itti dammaqxee jirti. Kanaafuu qarshiin Isaayyaas Afwerqee eeggatus ta'een qawween Abiy Ahmed abdatee ture hunduu dabareedhaan haphatanii jarri lamaan waluma faana gara qileetti deemaa waan jiran fakkaata jedheen fuuldurri jara kanaa dukkanaa'aa jiraachuu raage. Barreessaan biyya Ingiliziif xiinxallaan siyaasaa gaanfa Afrikaa kuni. Isaayyaas Afwerqee bilisummaa Eertiraa booda qabsaa'ota biyyattii fi gaazexeessota hedduun dhabama taayisee uummata biyyattii gadadoo hamaa keessatti kuffise kan jedhu barreeffame Piroofeesar Aleks Diiwaal Isaayyaas Afwerqee biyyoota ollaa dhiyoo fi fagoo jeequudhaan nama uummata biyyattii miiliyoona 5tti tilmaamamu gaaga'ama keessatti ukkaamsee umrii guutuu aangurra turuu barbaadudha jechuun waa'ee Isaayyaas Afwerqee fi Abiy Ahmed kana lafa kaa'am. Keessattuu Isaayyaas Afwerqee bara 2006 irraa eegalee gareewwan Somaaliyaa keessatti wal waraanaa turan deeggaruun waan mirkanaa'eef dhaabbanni mootummoota gamtoomanii qoqqobbii diinagdee fi meeshaa waraanaa irratti buusee ture. Sababa qoqqobbii kanaatiinis diinagdeen biyyattii laamsha'e. Mootummaan Eertiraas hawaasa addunyaa irraa adda baafamee waggaa 20 raafamaati ture. Boodarras qabsoo uummataa sirna addawaawii kan adda bilisa baasaa uummata Tigraay olaantummaan hoogganaa ture irratti ka'een bara 2018 yeroo jijjiirraan hoogansaa Itoophiyaa keessatti godhamu Abiy Ahmed ariitiidhaan Isaayyaas Afwerqeetti michoome. Abiy Ahmed hoggantoota siyaasaa Itoophiyaa keessatti qabsaawaa turan osoo hin taane Isaayyaas Afwerqee waggaa 20 guutuu addunyaa irraa adda baheen dhiphuu keessa turetti michoomuun isaa hariiroo iccitii yeroo dheeraa Isaayyaas wajjin qabaataa ture shakkii jedhu uumuu isaa tuqee jira xiinxalli hayyoo kana. Keessattuu yeroo dheeraaf haala dhibdee biyyoota lamaanii hordofaa kan turan dhaabbileen akka gamtaa Afrikaa fi egaad fa'a baqachuun hooggantoonni lamaan gara Saudi Arabiyaa deemanii waliigaltee iccitii waliif mallatteessuun isaanii karoora badii yeroo ammaa raawwatamaa jiru kan argisiisu ture jechuun qeeqam. Itti dabaloonis Isaayyaas Afwerqee affeerraa iccitii Abiy Ahmed sanas akka furtuu mana hidhaa waggaa 20 keessa ture caabsee bahee argateetti ilaalaa ture jechuun ibseeti jira. Piroofeesar Aleks Diiwaan jechuudha. Dhumarrattis tumsi waraanaa fi siyaasaa Abiy Ahmediif Isaayyaas Afwerqee akka jarri yaadan morkattoota balleessuun olaantummaa aangoo isaanii mirkaneessu osoo hin taane yakka waraanaa Tigraay fi guutuu Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiruuf galmee tokko jalatti isaan gaafachiisuu mala jechuudhaan barreessee jira. Kana malees jedhama Aleks Diiwaal qabsoon uummattoota biyya keessaa fi dhiibbaan dippiloomaasii karaa alam dhiibee dhufaa jiru Abiy Ahmed paarkii ijaaruu fi buddeena abjuu feesbuuka irratti lallabuudhaan gaafatama jalaa miliquu hin danda'u jechuun sobaa fi sossobaan maqaa Biltsiginnaatiin taasifamus olola rakasaa ta'uu isaa saaxilee xiinxalla isaa xumure Piroofeesar Aleks Diiwaal jechuudha. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin mil'uu Tibbanaa har'aaf qindeeffanne kana fakkaata. Ankan isin faana ture sirrii sabaaf gama ogummaa kaameraa fi piroodakshina bareedaan kan nu faana ture Abdii Jamaalii. Torbaan milkii isin haa ta'u.